Assalaamu Aleykum. Malaa'ikaan 70,000 akka araarama sii kadhattu barbaadda. Akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaa keessa si naqu feeta. Akkas taanaan dalagaa xiqqoo tana dalagi. Dalagaan xiqqoon san maali naan jechuun mala. Dhukkubsataa gaafadhu. Beektuu beekuu baattuu, sitti dhihaatuu sitti dhihaachuu baatuu, ati niyyaa kanaan yoonii fi obboleessa kee ka Islaamaa bira dhayxee ka gaafattu tahe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa malaa'ikaa 70,000tutu araarama akka sii kadhattu si goosisa. Deebi'iitii rahmata isaa keessa si naqa. Hadiisa Imaamu Tirmizii, Imaamu Ahmad gabaasanii hadiisa Abi Muusaa keessatti waan jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam: Maa min muslimin yacuudu musliman ghudwatan, namni muslimaa tokkolleen waan taane ka ganama keessatti obboleessa isaa gaafatu jechuudha, illaa sallaa alayhi sab'uuna alfa malak, malaa'ikaan 70,000 araarama kadhattuuf malee hin taane je'a, hattaa yumsii je'a, hamma gartee galgaloonfatutti. Yoonii fi galgala ka gaafatu tahe malaa'ikaan 70,000 hamma bariifatutti araarama Rabbii kadhattiifi jedhe. Sawaaba guddaa kana araarama malaa'ikaa ummata dilii hin qabne warra gartee nuurarraa uumame san ummata saniitutu rahmata sii kadhata. Akka gartee Rabbiin siif araaramu sii kadhata. Sawaabni guddaan kun akkas hin dabarre. Hadiisa biroo keessatti kitaaba Adab al-Mufrad Bukhaarii keessa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'e: Man aada mariidan, namni gartee dhukkubsataa gaafate, khaada fi rahma, fi rahmata keessatti tahaa je'e, rahmata keessa cuubama, rahmata Rabbii keessa cuubama. Hoggaanii fi gartee bira dhaqee nama dhukkubsataa san bira dhaqee taa'ee rahmanni Rabbii gartee isatti sabatti, isarra sabattii jechuudha. Rahmata Rabbii keessa cuubama, rahmanni Rabbii isarratti gartee sabatti. Sanii jecha rahmanni guddaan kun akka isin akkas hin dabarre. Dhukkubsataa obboleessa kee dhaqii gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullah.